Sagalee Islaamaa Oromoo Da'awaa TV. Sagalee Islaamaa Oromoo Da'awaa TV. Sagalee hawaasaa Oromoo Da'awaa TV. Da'waadha qopheessaa. Ilmii dabarsaa. Tawxiida burrisaa. Shirki dhabamsiisaa. توحيد الرسالة شرك دبمسيسا ساقل الإسلام. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. Obboleeyyan kiyya gaggaarii kabajamoo daawwattoota Oromoo Dacwaa TV, baga jiraattan. Jiruu teeysan, umrii teeysan, qabeenyaa fi ilmaan keessan keessa barakaa Rabbi isinii haa kaa'u. Barnoonni yookaan dacwaan gorsi isinii kannaa turre amantiin Islaamaa amantii qulqullii kabajamtuu fi jaalatamtuu Rabbi biratti waan ji'u irraa gorsa isinii dhiyeessaa turre. Har'aas haaluma wal fakkaatuun gorsa akkasii isuma san jechuu adeemsa itti aanu qabannee dhiyaannee jirra. Har'a amantiin Islaamaa kafiila tahuu dubbachuu deemna. Kafiila hogguu jennu itti gaafatamtuu tahuu. Maal jiruu fi jireenya ilma namaa ka har'aa boruu amantiin Islaamaa itti gaafatamtuu akka taate. Milkii silaa isa eeggattu addunyatti, milkii silaa isa eeggattu akhiratti amantiin Islaamaa isiitu irraa gaafatamtuudha. Duniyattis akhirattis milkii gabrichaa jechuudha. وقد أخبر الله سبحانه وتعالى أنه أكمل لنا ديننا. ربي سبحانه وتعالى أمنتي إسلاما نوجوت له ميجرة بتمام النصر. تمسى أمنتي إسلاماتي في مركنيسون، تمسي بدان أمنتي إسلاماتي في ربي مركنيس سبحانه وتعالى. مالي بيتني مكة بيا مشركات ترتي بكة ربي لبسدي خهرفا في مخافي نجارة تلفم ولك أبمي اتخيست جبر متره. لكن ربي سبحانه وتعالى إسلام ما سا بكة في تلفت بكة في قد أكيس اتجبر موف جرجل هواس الدنيا قوتو قد وسخسا هند خيسات أهروف. ربي سبحانه وتعالى amantiin Islaamaa akka waan san aangoo irratti hirkattee cabsitee injifattee mootee bakka san itti abbaa taatu godhe jechuudha. Yaadachuun ooltan Fathii Makkaa. Fathii Makkaa gaafa Fathii Makkaa tiin dura Makka mushrikaatu keessatti aangoo qabaachuu ture. Walaakin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dandeettii ergamaa isaatii kanneeti kaafira mushrika Makka keessa jiru sodaa itti darbee seennaa Nabiyyallaahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam garee isaa fudhatee Makka seeneen kaan gaara baqatee kaan manatti hulaa ficcufee shororkaan Makka seentee injifannoon bakka geesse jechuudha. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala shari'aa Islaamaa ni guute ta mul'attuu fi ta dhokattuus usuulaa fi furuucasii falaa yataxarraquhu naqsun abadan. Amantii Islaamaa irrinni yookaan gartee qaawni isitti hin seenu. Aayata Qur'aanaatiin wal dhawaa inumarraan dhageessu. Aayata Qur'aanaatiitu akkan taanetti fassaramaa fi bakkan taane seenaa yookaan haqamaan hin jiru. Rabbi subhaanahu wa ta'ala innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu laxaafizuun jedhe. Nuutu Qur'aana buuse, nuutu eegaasii jedhe. Akkasi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkuma ol aantummaa amantii Islaamaatiif kanne mirkaneeysetti, hadiisaa fi Qur'aanni ragaa amantii Islaamaa tahuudhaaf kaafiyeyni, gayaadha isaan lamaan. Waan silaa barbaadde amantii Islaamaa keeysatti ragaa godhachuuf, falsafaarraa waan dhufu deebisaa itti godhuuf, warra kalaamaatiirraa waan dhufu deebisaa itti godhuuf, warra saayinsiitirraa waan dhufu deebisaa itti godhuuf hadiisaa fi Qur'aanni gayaadha jechuudha. Saniif amantiin Islaamaa irrina hin qabdu, guutuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ahkaama diin Islaamaa hunda keeysatti guuteeti usuulaa fi furuucasii lafa kaaye. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akki je'e: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اليوم أكملت لكم دينكم، هرأ amantii teeysan aadaa fi heerata silaa godhattan isinii guuteetiin jira jedhe. Wa atmamtu alaykum ni'matii, qananii tiyyaas isinirratti wal qixxeeyse yookaa guute. Wa radiitu lakum al-islaama diina, diin aadaa fi heera ittiin bultanii ibaadaa ittiin godhattan islaamummaa isinii tahuuf isinii jaaladhe jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Amantiin Islaamaa abbaa jaalatee jala deemeef ni'maa qabdi, qananii addunyaa guutuu if keeysaa qabdi. Ka karaarraas hin baafne, daangaa Rabbiis hin qaxxaamursiifne. Rabbiin si uummate daangaa isaatirrattis jiraachaa, Rabbiin si uummate ibaadaa isaa godhaa akka addunyaa irra jiraattuuf asirratti si argamsiise. Daangaa isaatirratti jiraachaa qananii tee akka geggeeyfattu amantiin Islaamaa siif goote, kafiila sii taate jechuu saniif. Rabbi subhaanahu wa ta'ala waradiitu lakumul islaama diinaa eega jee, amantii Islaamaa diin isinii tahuuf isinii jaaladhee hogguu juu, bima'naa falaa yaskhatuhu abadan. Islaama ati taanaan sitti hin dallanu jechu. Wahuma dallansuu Rabbii sirratti wajjabsiiftu hojjattee hin dhufin. Islaamummaa qabadhu, harkatti jabeeyfadhu, gammachuu addunyaatiin sii mirkaneeysiteetta, aakhiraatis sii mirkaneeysiti. Sababni hoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waradiitu lakumul islaama diinaa jee. Diin amantii Islaamaa diin isinii tahuuf isinii jaaladheetiin jiraa jee. وقد أخبر الرسول صلى الله عليه وسلم أن دين الإسلام بني على خمسة أركان. نبي صلى الله عليه وسلم hogguu himu amantiin Islaamaa bu'uura shan irratti gad dhaabbatti jechuudha hime. Bu'uura shanan isiin irra gad dhaabbatturraa shahaadatu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasuulullah. Rabbiin haqaan gabbaramu dachii fi samii keessattis isa tokkicha malee hin jiru jecha ragaa bahuudha. Wa anna Muhammadan Rasuulullah. Muhammad ergamaa Rabbii tahuu ragaa bahuudha. Inni itti aanu salaata salaatuudha. Waa'ee salaata irratti Nabiin sallallahu alaihi wasallam akki jedhe: namni guyyaa qiyaamaa salaanni isaa guutuu taateef, tolteef, wanni ta kheyrii biraa isarratti ida'amtiif. Yoo salaanni isaa baddee hin jiraanne tahe, kheyriin biraa ni hin lakkaawamtuuf. Bima'naa amantiin addunyaa irratti dabartee aakiratti kafiila sii tahuu, jannata akka seentu sii mirkaneeysuu, waasii sii tahuu kanaatu hima. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa salaata, waa'ee salaataa Qur'aana keessatti bakka hedduu dubbate. Sanirraa salaanni dirqama yeroo qabu akka tahee jiru suuraan isaa keessatti hogguu himu: فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Salaata dhaabaa. Salaata dhaabaa jechuun haqa isaa eeggadhaa, yeroo isaatiin bakkaan gahaa. Inna salaata kaanat, salaanni taate, ala almu'miniina kitaaba mawquutaa, dirqama yeroo itti geggeeysan qabu taatee jirti je salaanni. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkasuma wamaa umiruu illaa liyacbudullaaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wa yuqiimu salaata wa yu'tu zakaata wa dhaalika diinul qayyima jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Salaanni eega isiin dalagaa kheyrii hunda dura hisaabamtee, dalagaan kheyrii taan isiirra ka dhuftu taate, hoggaa kana maal ibsa jechuu? Amantiin Islaamaa eega shahaadaatii isiidhaan jalqabamti, isiin kafiila jechuu. Jijjiirama kee ka aakhiraatiif addunyaa irratti namni hogguu dalagu qarshii harkatee jijjiiramuuf dalaga. Hogguu salaattu, ibaadaa tee hogguu jabeeysitu, jijjiirama aakhiratti jannata akka arkattuuf dalayda. Jannata aakhiraa san arkachuuf isiin kafiila jechu. Idhan amantiin Islaamaa milkii ati aakhiratti arkattu sababa sii tahuuf kafiila sii taatee jirti jechuudha. Dhiisuu hin qabdu. Arkaana shan irratti gad dhaabbatte je'eeti Nabiin sallallahu alaihi wassallam hime. Duuba arkaana shanan kana akkuma amma jalqabne kanatti namni haqa isaa eeggatee bakkaan gahe, faqad istakmala al-iimaana, dhugatti iimaana isaa bakkaan gahe, wastahaqqa al-fawza min rabbihi war-ridwaan, jaalalaa fi gammachuu Rabbii isaatirraa mirkaneeffate jedhe Nabiin sallallahu alaihi wassallam. Barnoota itti aanu kutaatti aanu keessatti itti deebina. Galatoomaa, hin fagaatinaa. Assalaamu alaikum.